Wala xaalliin jahuun salaataa balleessin jechuudha. Wala xaalliin yoo jettee warra jallatee jechuudha. Arabiffaadhaa ta'u nama laaffiftu akka tatti baratan arraan tanagaa bashaashin namaa isiniif qopheessee waan jiruuf harfiilee wal tuqan tuqootaa maal jennaan zurzuurun jechuudha. Mee wal tuqanii wal tuqan tuqoota taaf jenne. Harfiin alif waaw yaa. Jarri kuni keessaa dhalate a e i o uun keessaa dhalate jette. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العزيز الحكيم. أما بعد بليان كبجمتوتا أرانتنا قا بشاشني نما كتاب مكانسا الزهور الزاهية في تعليم حروف الهجائية جان إللي بريدو إللي نبريدي ونرى قبويتس barsiisuudhaaf takka barnoota baratuu harfii qubee hijaa'iyyaa jechuun alif baa yaa hanga jaayitti jechuudha. Harfii afaan arabiffa'aa ta qur'aani rabbii ittiin buufame. Kanaaf har'aan tana gaa eegaltii gaarii rabbiin nuuf haa godhu. Warra waan barate fayyadamee ittillee fayyadu rabbiin nu haa godhu. Sababa keenya rabbumarraa eegganna. Insha Allahu ta'ala amma gaagamaa isin barsiisutti dabarra. Tokkoffaa darsii keenya harfii 28 hoggii isinii barsiifnu hoggaan isin barsiisuu jechuudha. San keessatti maqootii isin hin dhagahin takka waa'ee dur isin dhagahuu faa hin turin dhufuu waan danda'uuf akkuma xiinxaltanii irraa fayyadamtan isiniif asumaan kallattiin TV Islaamaarraa isiniif dabarsa. Kanaafuu gaa galatoomaa warra irraa fayyadamu nutillee warra sawaaba rabbiirraa argatu rabbi nu haa godhu ilmii firii qabdu jechuudha. Al-ilmu bilaa adabin kathamari bilaa shajarin. Kashajari bilaa thamarin jechuudha. Ilmiin takka barnoonni faayidaa hin qabne, naamusa hin qabne, akka muka firii hin qabne, mukni mukumaa, barnoonni illee barnootumaa, yoonii fi naamusa hin qabaanne, naamusa jechuun waa hedduu of keessaa qaba. Naamusa akkaataa barumsaa fi barnootaa, naamusa akkaataa namni itti jiruu fi jireenyaa, naamusa akkaataa rabbiin karaarra si kaa'e irra deeminsinaa. Kun hundinuu naamusa. Naamusa waan baratte itti fayyadamuu itti fayyaduudha. Duuba bu'aan isaa waa hedduu waan ta'eef har'aan tana gaagama kitaaba keenyaa dabruudhaaf dhiyaadhaa isiniin jenna. Kun TV Islaamaati. Kunis bashaashuu namaati. Wassalaamu alaikum. Fuulduratti dabarra gaamaaf. Harfiin 28 afaan Arabaa hunoo alifa hoggii eegallu dura akkanatti shat goonee xiqqoo xillaa jedhaniin akkasitti godhuus dandeessa. Alifa kana akka gaarii ilaalaa. Gaama waraabamaa jira. Alifa dura gurundulluu san godheetiin eegasii akkasi gallakkisee jechuudha. Baa shat godheetiin eegasii diriirtuu shiiraa duyda shiiraadha. Shiiraa. Harfiin goolloo fi shiiraa qabdi. Tun shiiraadha jechuudha duydi shiiraa. Asii olis dheeressuus hin qabdu hanga asii baa amma tokkittiidha jechuudha. Ta'alleen obboleettii ba'a wanni itti addaan bahan qabxii lama jalaa qaba. Jala gamanaan amma. Yoo lafa ciibsine amma waan dhaabbattuuf waan gubbaa fakkaatti. Hayyee gubbaa qaba. Gara gubbaatti waan taateef. Sa'aas ba'a fi ta'a fakkaatteetuma qabxii sadii akka dhandhaarratti gubbaa qabdii jechuudha. Kana deebisuudhaan ammas jiim harfii vaa takkaa'u v fakkaattu tagamada deebituu goona. Eegaltiin isaa isirraan eegala duraa asirraan achi eegalaa jechuudha. Jiim akkana je'eetiin eegaan akkas shalabee booda as deebisaa jechuudha. Asirraa hin baatii irra godha. Eegas jiim taha jechuudha. Harfiin jiim akka barreeffama. Akka namni je'ee akkana odoo hin tahin Gartee akkasitti barreeffamaa jechuudha. Haalleen obboleessa jiimii qabxuma dhabaan adda baha. Ciftii yookaan qabxii dhabumaan adda baha. Kunis haa yoo jallatellee harkuma kiyya malee isaan obboleeyyanii jechuudha. Kunis haa. Haa fi jiim obboleeyyanii wanni isaan addaan layya'amaniin takka addaa isaan bayaniin qabxii namuu bakka bakkarraa qabu jechuudha. Kuni haa. Harfiin kun alif jedhama. Alif jedhama. Harfiin kun baa jedhama. Kun taa jedhama. Kun saa jedhama. Arraba kee fiinxaa ilkee gubbaatiin qabdee hafuura keessaa baaftee sagalee itti hidhuudhaan saa jedhama. Kun jiim jedha. Afaan kee ama kee guuttee akka nama hancuftii afaan guutetti jiim jetta. Haa akka nama ibiddi gubee takka soonsi ciniineetti haa jetta. Haa akka nama aakii tufutti harfi ah jedhu haa jetta jechuudha. Daal daal amma asitti daal akka alifa gabaabaa achi lifteetuma tokko cabsaa takka asiin gootaa jechuudha. Daal ta'a. Kunis daal akkas cabee lama cabuma lama addaan barkuba akkas as gootu. Qabxiin ammoo as keessa otoo hin taane fiinxa sanirra ta'a jechuudha. Raa xiqquma jettee akka eegaltii goote eegasii waan shalabbii takka irratti gootaa jechuudha. Ra'a ta'a. Zaayis akkas gootonni isaan adda bahanii isaan lamaan kun qabxii qabaatudha. Ra'a fi zaayi akkanattis ni barreeffaman akkanattis. Kuni gaa boonsisuudha. Harfii diiwaaniyyaa keessatti illee barreeffaman jechuudha. Kanatti aansuudhaan amma siin tirikii akkaataa siin itti malaan kataban lakkoofsa sadii afaan Ingilishii takka Oromiffaa haa ta'u sadii katabda. Sadeen kana quba duraa walitti dhiyeessita. Kanatti qorraasiisita. Lakkoofsa sadii amma kun sadii akkaataa barreeffamutti. Eegasii duuda irratti nuun hiita siin tahee argama jechuudha. Shiinis miila lamaa duraa walitti dhaabee akkas gootee lakkoofsa sadii ta'a. Lakkoofsa sadeen kana irratti nuun yoo idaate shiin ta'e qabxii sadii kennaan jechuudha. Akkuma beekamuttuu harfii 28 keessaa harfiileen qabxii sadii qaban lama qofa. Shiinii fi saa qofa. Saad amma hogii jennu saad akka xillee fakkeessitee akkasi gubbaa kanarra hiita. Eegasii asitti nuun irra goota waan nuun fakkaatu. Eegeensaa nuun fakkaata. Saadii fi daad obboleeyyan akkasitti walitti cufta. Eegasii waan nuun fakkaatutti goota daad ta'a. Xa'aa fi saadii fi daad wal fakkaatan akkasumatti hiita. Eeganaayi alifa irratti dhaabda. Alif akkasii kuni odoo garaacha irratti hin taane, odoo fuulduraan hin taane, odoo duudarra eega irrattis hin taane jidduu bakka inni ittiin tuqame kana asitti alifa itti goota jechuudha. Akkasitti goote xaa jedhama. Xaa kunis dhufee akka nama waa xuuxuu xuuxuu namni beeku xuuxuu jechuun bishaan qooshaan jiisan jechuudha. Kunis dhufee bishaan xuuxuu tamboo xuuxuu xaa jechuun xaa kunis dhaa amma warra arraba irratti dubbatamu keessaa harfiin toora akka akka taa dubbatamanii harfiin taa arraba irraa dubbatamti garuu arraba baxxateeti ilkee gubbaa ta gubbaa akkasi qabee irraa gad lakkifama taa jennee taa afaan bannee saa ilkee arraba ilkee duraa irratti gabbaafneeti fuuldura irratti gubbaa irratti eegasii hafuuratti daanee saa jennaan. Kunis zaal zaal kuni akkaataa inni itti dubbifamu jennee xiixaa keessa goonee arraba akka saa baafnee ammoo zaal inni hollanna qaba jechuudha. Raaleen afaan irraa baha arraba irraa baha ammoo raa ni hirrisaa jechuudha. Hirriftuu qaba. Qilliftuu osoo hin taane hirriftuu harararar raa jetti. Raa jedhamti jechuudha. Warri Ingiliz yaa jechuun danda'u yaa jedha malee hin qabu. Faransaan gaa qara'aa jechuudha. Ammoo afaan Ingilishii warri Biritin isaan waa jedhan malee hin qaban. Akka farxiyyaa jedhan fabaxiyyaa jedhan. Ameerikaa immoo raa ni qaba akka gaariitti jechuudha. Raa jedhama. Kun makiinaa xiixxu ziizii zaayi za odoo hin ta'in zaayi jedhama. Siinis zaayii walitti dhiyaatan siin likee wali cufteeti siin jettaa jechuudha. Hafuura oowwu baastee. Shiin shuushaa, shakamii, shokomii, shokomsaa, akka eegee jawwee jajjabduu gaara keessa galtuu shiin jetta jechuudha. Saad afaan waliin luullessiteeti siin jettee kaan saad akka nama duutti saad jettee jechuudha. Laadi harfiin namni biraa hin qabne, harfiin uummanni biroo hin qabne harfii kami? Harfii laadi. Laad irra guddaan nama wala xaalliin ja'a kun salaataa balleessan jechuudha. Kun wala laalliin ja'a salaataa balleessan, kun wala daalliin ja'a, wala laalliin yoo jeefis hin dalaydu, hiika biraa qabaata. Wala xaalliin yoo jettillee dheeressaa jaamti, hiika biraa qabdi. Wala daalliin yoo jettillee qaceelchaa jaamti, waan takka illee hin taane. Wala daalliin yoo jettee warra jallatee jechuudha. Yoo wala daalliin jettee warra qaceelchu taati, ammoo wala daalliin yoo jette afaan arabaa qilee isaatiin beekan. Alhamdulillah dhaadannoo odoo hin ta'in razumee kiyya jechuudha. Kanaaf wala daalliin jenna. Allah wala laalliin yoo jette lamaanuu laalliin hin ta'u, waan laalle taata. Wala Allah arraba kee fiinxasaa qarrinfoo mirgaa yookaan bita jalliftee achirraa akka nama afaan waa guutetti achirraa harfi gad darbite ulfaattu jechuudha furdoo. Allah halliin Allah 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 zaadin jettu, daadin jettu, laadin jettu, Allah jedhama. Xaa xaa jechuu dandeessa, xaa jechuu dandeessa. Qalliftee xaa jettu akka amaariffaan jirutti xaa xaxoo jechuu dandeessa, akka biratti xaa jechuus dandeessa jechuudha. Harfii qilliftoota keessaa isaan kun. Dhoo xaa jettee dhoo dhoo zaal arraba irra jaamsise akka bakka zaal jette san afaan bantee jette, ammoo bakka dhoo jettu afaan luullessiteetii hidhii kee walitti gootee akka ogeessu sa'a jettutti dhoo jette jechuudha. Itti aansuudhaan amma gaa marra hoolaa seennee jechuudha. Hoolaan ba'aa ja'a, harfiin kun laagaa keessaa fagoo irraa baatti. Deep throat keessaa kan dhuftu qajeelsan jechuudha. Dura akka harfiin ayin itti barreeffamu waliin makootiin hedduun alifa kanaa fi ayin walitti makan takka wal dabarsan. Kanaaf harfii caa afaan Oromoo, sii afaan Ingilishii xiqqoo fi guddoo walitti hidhaateeti ayin sii bahaa. Dura harfii caa katabda afaan Oromootti takka, sii afaan Ingilishii xiqqishoo takka takkana fakkaatu. Eegasii hundee jiimii fi ha'aa fa'aa irratti goota baatii itti hiita. Ayin tahaa kun akkaataa itti namni malaan harfii san barreessu. Gaynis qabxiin adda bahan malee tokkuma akkasii goota, eegasii irratti hidhaata. Tokkuma waan adda jiran isaan lamaan kun waan adda baasu maali? Qabxii qofa akkana waggii as geesse akkana darbitaa jechuudha. Wanni mataan isaanii wal dhabuus hin jiru, isaan kun lamaan fakkiin isaanii tokko, garuu wanni isaan ayin jedhamuuf ija fakkaatu jechuudha. Asiin akka ijaa ija fakkaatan. Tanaaf ayin jedhaman. Hugga dura akkas tahee akkas jira. Yoo kitaaba quraanaa keessattuu ilaalte akkana bakka kun ija fakkaataa jechuudha. Ija waan fakkaatuuf ayin jedhama. Amaarrinuu kana liqeeffateetuma afaan arabaa keessaa liqeeffatee ayin jedha. Ammoo ayin jechuun ija jechuudha. Akkana ija waan fakkaatuuf ayin ghoyin. Ghoyin kuni akka itti jedhamu fakkeenyaa gaafa ijoolleedhaa hoggii bishaan hin taphannu, bishaan burcuqqoon afaan qicannee garaa addaannee hoggii gha jennu achirraa sagalee idaanaaf gha ghoyin jechuudha. Gha ghoyin yoo namni ghin dararu gayin warri jarimma naannoon Oromiyaa gariin gayin kan jettu jira, gayin hin ta'u. Kan jedhamu maali? Ghoyin jetteeti akka laagaa keessatti bishaan jettee nama samii ilaaletti achirraa sagalee itti daata ghoyin jetta jechuudha. Kun harfii hidhii jedhaniin, harfiin hidhiidhaa ta hidhii lamaan jidduu baatu takkaa'u naannawa hidhii irraa baatuun faa jedhani afuuffaa amma faa. Dura hogii faa katabdu soosimaazan takkaa'u ruknii sadii gootaa jechuudha. Gabaabduu takka tiraangol waan jedhan goota, eegasii duwida ba'aa irra goota, duwida ba'aa. Xiqqoo kaafteetuma Shiiraa goota. Qaafii fi faa yoonif qabxii qabaatuu baatanillee addaan namni isaan beekuu ni beeka. Waliin fakkaatan akka nuunii fi ba'ati jechuudha. Mataan ammoo wal fakkaata isaa fi waawii fi fa'aas. Kun ammoo shiiraan gootu goolloo gootaa jechuudha. Gooboo gooboo goota curve hajan san. Kuni faa jedhama. Ammoo kun qaaf jedhama. Qaafi shallii harfi shallii akka gartee shaayii soogidda hin qabne akka buna hin qabne buna ashara hin qabne hin goone wanni jettuun maali? Qaaf laga keessaa goota. Qaaf hin jettu hin dheessitu akka amaaranyaan gootu. Qaaf jettee jechuudha. Gayinii sii miti ha'aasii miti achi dhihaata inni jechuudha. Harfii qilliftuu keessa tokko harfii qalqalaa jechuun harfii qilliftuu takka huuta dambalii qabdu keessaa tokko jechuudha. Hakkeessituu irraa tokko ekoo ekoo fanniitu. Kaaf qawwee dhawamtu fagoorraa. Kaaf kaaf jedhaman. Warri kun faa eegaltii faa qaba. Kun ammoo booda irratti faa qaba. Qaaf kaaf. Asirratti harfi laam dura miila akkana goote eegasii khazaraa irratti goota. Khazaraan nuun ta'uu qaba. Laam laam jedhama. Miim tiriyaangiloo san goote akkana gallakkifta. Miimta nuun qabxii akkas goote goolloo. Nuunii fi qaaf isaan lamaan amma duuda wal fakkaatan. Fa'aa fi ba'a ta'an wal fakkaatan jechuudha. Duudi isaanii shiidha warri kun goolloodha jechuudha. Nuunis laamis kaafillee yoo fedhan wal ta'uu danda'an isaan kun duudi isaanii goolloodha warri kaan duudi shiiraadha jechuudha. Amma haa tirikii wayi akkaataa haa itti kataban dura harfii daal katabda. Daal gooteeti eegasii akkuma beekamutu faa mata duree faa jiddugalaa faa boodarraa waan jaantu ture. Gaafa dhufuuf jiru darsii itti aanu keessa dhufa faa jiddugalaa kana keessatti martaa jechuudha. Daal kana keessatti eegasii daal kuni deebi'eeti haa tahaa jechuudha. Haa haa furtaa jennaan haa akka re'ee kufteentetti gamaa gamanaa gartee garaa qabduu jechuudha. Ammaas uummanni haa kanaa fi haa kana walitti ida'anii waliin gacca'anii jechuudha. Akka alifaas aynii waliin dhawan. Akka alifa aynii waliin dhawan. Mallattoon duraa goolloo fi shiiraa ta'uu keessatti fakkii isaan lamaan hiriiroo isaan lamaan nuunii fi qaaf jidduu jirtu fa'aa fi ba'a ta'a isaa jidduu jirtu kana isin garsiisuudhaaf mallattoon ammaa pronunciation takkaahu sagalee harfiileen tun qabdu hiriiroon isaan lamaan walitti qaban maal fakkaata ka jiru irraahi goone godhe jechuun. Amma harfiin ha'a fi haa kanaa fi haa kana kun nama qubni afaan gubate haa ibidda afaan gubate kun ammoo nama afaan bane wahiin afaan siiqaa yookiin jette haa jettuun haa jettaan haa akka hani jechuuti. Kan akkas hiriiroon alifii fi deebi'ee ayin jidduutis ka jiru walitti bakka takka a fi a kun kun a kun a jedhama. Kanaas arrumarraa yoo dubbiin bu'uura baddee booda hin toltu waan taateef san alifaa fi ayin bakka kana ha'a fi ha addaan beekuun dirqama. Harfii kana walitti dho'inaan namni galee alhamdulillahi rabbil aalamiin jedha. Amma khalaas duubaan salaatuun hin gahu nama sana maaliif namni beeku kan beenu yoo hin tahin nama alhamdulillahi rabbil aalamiin juu boodaan salaatuun salaan hin gahu. Saani bad aratti jedhama. Alfaq jedhama. Nama harfi harfi jijjiiru jechuudha. Alhamdu hoggii jette ha'a yoo qaraate cilee jechuudha. Hasalli rabbii fi jechuudha. Yoommoo alhamdu jette faaruun ka rabbii ta'a. Tanaaf tana isiniif gartee xiyyeeffannaa irratti calalfannaa wajjin. Waaw! Woow hin jennu waaw jennaan. Woow akkaan isin dimetti warreen saahibban isaanii as jiranii mataan isaanii wal fakkaata. Kanarratti harfii raa idaataa jechuudha woow ta'a. Harfii raa Raa kanarratti idaanaan mataan dureen faa fi qaafii fi woo obboleeyyani. Eenyuun hanga mataa kanaan eegee wal dhaban jechuudha. Bakka kanatti kuni rrr jenne kuni waaw. Raa irratti idaanaan wow tahee mataa fa'aa fi qaafii irratti yoo raa idaane wow tahee yaamamaa. Kana wal dura dabarsuus dandeenya. Laam miim nuun waaw. Laam miim nuun waaw. Waaw. As deebi'ee haa isin hin jee haa akkamitti katabna? Irra deebinee nasiiba keessan irra deebi'attan. Daal kana katabneeti faa mata duree jiddu galaa kana keessan marra daal goota tirkii wa'e hentiin isaa kana akka faranjiin baantu. Fa daal gootee deebitee as martee asiin tuyxee keessaan fullaafta. Haa bareedaa ta'eeti argama. Laam, miim, nuun, waaw jechuudha. Hanganaa isin dheeratu hanqas. Ammallee irraan deebi'ee isin garsiisa laala akka gaariitti ija guuttadha. Daal ida'annaa faa jiddu galaa keessan mari akkam ta'e argame re'ee kufteente ta'ee argame jechuudha. Re'ee kufteente beektu re'ee dheeddee garaan gamaa gamanaan guutamee ta'eeti. Haa furtaa jennaan gaafa duratti. Laam alif miila tokko akkas goonee alifa fakkeessine. Laam yookaan qooda laam akkanatti shalamnee dhiifna likkuma tanaan bakkuma tanarraa miila kaanis eegallee asiin keessa fullaafne walitti koofiyaatti goona. Laam alifii xorozzon ta'e bareedaa argame. Ayin mataa isaarraa kunneeti hamzaa jennaan. Hiikkaan kanaatii fi hiikkaan alifa kanaa hiriiroo qaban. Maaliif kun hamzaa? Hamzaan kun alifa wajjin dalagaa jechuudha. Mataa ayin. Yaan jawwee lootuu akkanatti gartee biyya hashawaa keessa lootuu fakkaata. Ammoo duudi isaa nuunii fi laamii fi qaafiis fakkaatuu danda'a. Ba'a hin fakkaatu malee. Siin fakkaatus danda'a. Shiinii fi saadiif fakkaatuu danda'a. Nama kun gaa mallattoon wanni isin jechuu barbaanne hiriiroon hamzaa fi alifni qaban waliin dalagan jechuu keenya. Yooniif harfiin tokko hamzaa gama gubbaa irraa qabaate waa lamaaf mala tokko takka dummaa takka uu taha takka aa taha yoo as jalaa qabaate matuma gale tasuma hin yaamnu fataa fi dummaadhaan yoo jala jiraate jechuudha. Amma gaa hamzaa boodaan mataa shat goona akkas goonee dhiifne akka nama sii gabaabaa tokko harfii caa mata kutaa dhiifne eegasii duuda irratti marra jawwee lootuu jechuudha jawwee sossootu. Akkasii godhamuu danda'a akka gabareedatti akkan deeggarseetti naa tola. Akkas hogiin jee amma yaa xorozzon taate jechuudha. Harfiin 28 alifaa hijaa'iyyaa ka kitaaba az-zuhuuru zaahiyaa fi al-huruuf al-hijaa'iyyaa jedhan maqaa itti baase arraaf bareekii takkaahuu boqonnaa yookaan kishifii isin godheeti isin deebisa. Alifarraa dubbatuuf teenya ammaaf. Wassalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. ألف باء تاء ثاء جيم حاء Wanni kun hundinuu waan alifni hoggumee kan jijjiiramudha. Laat irra guddaan namaa wala xaaliin jaakuun salaataa balleessan jechuudha. Wala xaaliin yoo jettee warra jallatee jechuudha. Arabiffaadhaa ta quraana namaa laaffiftu akkatatti baratan arraan tanagaa bashaashin namaa isiniif qopheessee waan jiruuf harfiilee wal tuqan tuqootaa jedha. Maal jennaan zurzuuruun jechuudha. Mee wal tuqanii wal tuqan tuqoota taaf jenne. Harfiin alif waaw yaa. Inni kuni keessaa dhalate a e i o u keessaa dhalate jechuudha.